Imorraa waan faayidaa guddaa qabu. Akkasumas imorraa yeroo suuraa namaa ergitanu suuraa keessan sana nama sana bira ga'ee akkasumas osoo inni daawunloodii hin godhatin akka inni ofiin badu haala kamiin akka gochuu dandeessan. Imorraan viidiyoodhaa fi akkasumas suuraa barbaaddan yeroo namaa ergitan namni sun viidiyoo keessan sana akka inni dabarsee namaa sheeriin goone yookaan daawunloodii hin godhanne haala kamiin akka gochuudhaan namaa erguu dandeessan. Namni biraa suuraa keessan sana yeroo takka laaluudhaan sana booda daawunloodii godhachuu danda'u. Suuraa isin ergitaniif dabarsee nama biraatiin sheer gochuu hin danda'u jechuudha. Suuraadhaa fi sagalee yeroo namaa qabdan imorraan. Sagalee yeroo namaa qabdanu sagalee isin namaa qabdan sana akka inni dabarsee nama biraatiin sheerii hin goone yeroo takka sagalee keessa dhaggeeffachuudhaan imorraan sagalee yeroo namaa qabdan sagalee keessa yeroo takka ni dhaggeeffata. Sana booda sagaleen sun akka inni nama sana biraa badu haala kamiin akka gochuudhaan namaa erguu dandeessanu isin agarsiisa jechuudha. Namoonni kana hin beekne haala kamiin akka itti fayyadamtanii namaa ergitan isin barsiisa viidiyoo kana keessatti jechuudha. Namoonni chaanaalii YouTube keenyaatiif haarawaa ta'an namoonni chaanaalii kana hin beekne subscribe kan jettu kaatu quraan ol kan jettu gubbaa kaasin jira. Akkasuma namoonni haarawaa ta'an subscribe godha. Viidiyoon post godha akka nama hundarra sin bira ga'uuf ol kan jettu gubbaa kaa'uu hin dagatanaa sin jira. Viidiyoo kana laayikii kana tuquu hin dagatanaa. Yeroo viidiyoo dhaggeeffatan laayikii kana tuqaa sin jira. Haala kanaan laayikii si'atta akka tuquudhaan viidiyoo akka namoota hedduu bira ga'uu nama gargaara waan ta'eef laayikii tuquu hin dagatanaa sin jira. Barnoota dabalataa argachuuf chaanaalii jilee galaa irraa baradhaa. Bilbila keessa irraa gaa appii imura seentu jechuudha. Imura seennee waliin ilaalla. Imura matti fayyadamaa tan takkaranii seentu jechuudha. Imuu hundinuu takkuma. Imuu keessa imurraa haala kana eegas ni banee namni takka ni filattu nama suuraa erguuf barbaaddan takka irra tuquudhaan nama sana eega filattanii nama suuraa yookaan viidiyoo erguuf barbaaddan sana filachuudhaan haala kamiin keessa erguu abdan ganjallaa tuquudhaan suuraa erguu barbaaddan takka ni filattu. Suuraa takka eega filattanii bilbila keessan keessaa suuraa erguudhaaf barbaaddan sana eega filattanii haala kanaan suuraa isaatti raayitii gochuudhaan gaa osoo okeen godhin gara fuula duraa hin deemin asirraan eega suuraa isaatti raayitii gootanii kaatanii ganjallaa kana mallattoon qalamii ni jirti. Mallattoo qalamii harka mirgaa jirtu kan tuqxa jechuudha. Mallattoo qalamii harka mirgaa yeroo tuqxan haala kanaan suuraa sana xiqqeessuu guddisuu dandeessu. Qulqullina yoo hin qabaannillee qulqullina itti dabaluu dandeessu jechuudha suuraa namaa ergaa jirtan sana. Kanaafuu asirratti maal gochuu qabdu asirratti tuqxu yeroo takkaaf suuraa sana suuraan kun keessi namaa ergaa jirtan waan ta'eef suuraa kana akka inni daawunloodii hin godhanne akka inni namaa dabarsee sheeriin goone barbaaddan asirra bakka kana yeroo takka tuquudhaan sekoondii ni filattu. Fakkeenyaaf namni sun suuraa isaa ilaalee sekoondii 5 alanni akka ilaalee akka inni ofiin baduu barbaaddan galataa'uudhaan sekoondii 5 irra kaawwachuudhaan sekoondii 4 sekoondii 6 jira. Deen keetu kaanii gootu jechuudha. Suuraan kun sekoondii 5 namni sun ilaalee sekoondii 5 yeroo ture bilbila isaarraa ni badaa jechuudha. Kanaafuu sana booda next keetti tuquudhaan ergitu jechuudha nama sana. Sana booda suuraa kana namni sun ni ilaala. Yeroo ilaalee ka'ee suuraa sana banee eega ilaalee sekoondii 5 eega ga'ee argee eega inni ga'ee yookaan inni badu. Yeroo namni sun eega tuqee ilaalee sekoondii 5 ga'ee bilbila isaarraa ni badaa jechuudha. Sanaaf nama biraatti dabarsee sheerii gochuu hin danda'u jechuudha suuraa kan keessan. Suuraa si ergitaniif kana jechuudha. Sagalee yeroo namaa qabu barbaaddan bakka sagalee qaban kana irra gadi qabuudhaan bakka maayikii kaa tuquudhaan sagalee asirra tuquudhaan keessa sagalee akkasuma namaa ergitanu bakka sagalee tuqan kana irra tuquudhaan haala kanaan sagalee ni waraaba hamma waraabuutti jira yookaan haasoo dandeessu irra tuquudhaan isin waraaba sagalee keessan kan yeroo namaa ergitan qubaan qabu isin gaafatu yeroo sana eega fixxanii kaatanii bakka kana tuquudhaan dhaabdu osoon ergee sagalee sana eega dhaabdanii haala kanaan sagalee isin waraabda isin agarsiisa. Asirra osoon ergin achitti tuqxanii dhaggeeffachuu dandeessu. Erguudhaaf gaa bakka walakkaa keessaa kana yeroo takka irra tuqxanii lakkoofsa tokko irratti barreessitu. Sana booda eega lakkoofsa tokko irratti barreessitanii kaatanii nama sanaa ergitu jechuudha. Namni sun yeroo takka ni dhaggeeffata. Yeroo takka dhaggeeffachuudhaan sana booda lammaffaa irra deebi'ee sagalee keessan dhaggeeffachuu hin danda'u jechuudha. Ni bada bilbila isaarraa yeroo takka dhaggeeffatee yeroo lammaffaan itti deebi'u bilbila isaarraa ofumaan badaa jechuudha sagalee isin namaa ergitan kun. Kanaafuu haala kanaan karaa sirrii ta'een sagalee yeroo namaa qabdan akka namni dabarsee nama biraatti sheeriin gooneen erguu dandeessu jechuudha. Bakka maayikii bakka sagalee waraaban kanaan irra tuqxanii yeroo tokkotti qubaan tuquudhaan sagalee waan barbaaddan dubbattu. Eega dubbattanii kaatanii haala kanaan waan barbaaddan haasoftanii kaatanii as tuquudhaan dhaabdu. Eega sagalee kaa dhaabdanii kaatanii mallattoo lakkoofsa tokko walakkaa jirtu kaa tuquudhaan ni ergituuf. Namni sun yeroo takka ni dhaggeeffata yeroo lammaffaatti deebi'ee sagalee keessan dhaggeeffachuu hin danda'u jechuudha. Yeroo lammaffaa ni badaa jechuudha. Sagaleen kun bilbila nama sanaarraa ni badaa jechuudha ofumaan. Kanaaf akka namni footoodhaa fi viidiyoo kan keessan dabarsee nama biraatti sheeriin goone karaa sirrii ta'een haala kanaan sagalee qabdanii fi yookaan immoo footoo erguu fi dandeessu siniin jedha. Haala kanatti fayyadamaa viidiyoo kana keessaa ta'e viidiyoo biraa keessaa ta'e illee akkasuma waa'ee imoo siitingii imoo wal qabate irraa waan isin galle jaatu komanteetti gaafadha. Akkasuma viidiyoon kun illee akka namoota hedduu bira ga'u godinyaa keessanii sheer godhaa siniin jedha. Barnoota yuutuubii, tiktookii, feesbuukii hundallee yuutuubii kojaanii argattu jala garaa irraa baradha. Kanaaf barnoonni irraa asumatti dhaabata. Barnoota kutaattan hanga walitti deebinutti nagaan tura. Chaanaalii yuutuubii kanaa sabskraayibii gochuudhaan viidiyoo kanallee laayikii tuquudhaan godinyaa keessanii sheer godhaa. Galatooma.